kanarratti Yesuus fakkeenya kana isaanitti himee namni tokko muka harbuu maasii isaa keessaa dhaabamee tokko qaba ture. Inni ija irraa barbaaddachuu dhaqe homaa irraa dhabe. Yommus namicha isa maasii isaa eeguun ilaa waggoota sadiin muka kanarraa ija barbaaddachuudhaaf dhufe. Garuu homaa irraa hin arganne. Kanaaf murii maaliif lafa balleessaa jedheen. Namichi sun garuu deebiseefi yaa gooftaa mee waggaa kanaaf amma ani naannoo isaa qoree soqee xaa'oo itti naqutti haa ta'u bara gar tolee yoo ija godhateef bayeessa yoo dide garuu in murtaa jedhee fakkeenya muka ija hin qabne jedha mata dureen isaa. Luqaas boqonnaa 13:6 kana yeroo wajjin ilaallu 13:1 kaasee waa'ee yaada garaa geeddarachuuti kan inni dubbatu. Waa'ee yaada garaa geeddarachuuti kan inni dubbatu. Abbaan muka kanaa yookaan abbaan maasii kanaa nama utuu hin taane Yesuus. Abbaan maasii kanaa Yesuus. Eegaan maasii kanaa immoo eegduun akka hojjetaatti inni itti laadhatee eeguu fi maasii sana eegu immoo nama Waaqayyo hojii isaatti laadhateedha. Mukii ija dhabe sun saba Waaqayyooti yookaan nama waldaa kiristaanaa kee taa'ee sagalee Waaqayyootu dhaggeeffatu sagalee sanaaf jiraachuu dadhabe yookaan immoo nama ija Waaqayyo isarraa barbaadu kennuu hin dandeenyedha. Akka Waaqayyo isarraa barbaadu ta'uu nama dadhabeedha. Har'a garuu jarraa yoo dhabdee murta hamma waggaa irraatti garuu aturuu jedhee gaafannaan tolee gaa jedhe. Ameen ameen. Yeroo dhumaati. Dhufi gooftaaf dhumi baraa akkatti dhiyaate beekuu danda'uu qabna yaa obboloota. Bara keenya kiya sassatoon warri Waaqayyoon hin sodaan jaalala Waaqayyo caalaa waan jaallatan duukaa kan bu'an fedha isaaniif kan jiraatan jaalalli isaanii o'aa kan hin taane qulqullummaa kan gatan qajeelummaa kan dagatan ulfina Waaqayyo kan buusan dhaloonni akkasii baay'achaa jiru. Bara namni akka waan nama goyyoomsu Waaqayyoon goyyoomsaa jiraatu attaallalaa jiraatu bara namni dhugaarraa fagaate hiji qulqullummaa bara dhibe keessar hiji qajeelummaa bara dhibe keessar harka ol gaafadhaa waan isinii kadhadha. Bara kana kee Waaqayyo dhufee barbaadee ija sirraan nabin barbaadee Waaqayyo ija sirraan nabin Yesuus gooftaadha. Mee ameen ameen ameen. Namni hundinuu kan namaatti quba qabu waa'ee namaa haasa'u kan namaa madaalu malee of hin arginee baay'ata. Wangeela Luqaas boqonnaa 12:54 irratti immoo warra yeroo ilaalanii hubatan sinoo duumessa ilaaltanii akka jettu biiftuu ilaaltanii akka jettu maaliif immoo yaada Waaqayyo hubachuu dadhabdan sinoo of hin arginee nanaa attamitti yaada Waaqayyo fayyina isa gara biyya lafaatti dhufe anaan ilma Waaqayyo akkan ta'e hubachuu dadhabdan jedhee Yesuus Kiristoos bartootatti dheekkama. Maannoo Fariisotaaf Saduqootatti dheekkama. Harka kee ol fudhu bara nama dhabe kana keessi argatu Waaqayyo. Mee ameen ameen ameen. Merga ol gaafadhaa yaa Waaqayyo bara nama dhabde kana keessa argadhu dhaame. Bara nama dhabe kana keessi argatu Waaqayyo. Bara nama dhabe kana keessa nabiin Waaqayyo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa ija godhadhaa. Waaqayyo jireenya kee raja qajeelummaa barbaada. Waaqayyo jireenya kee raja qulqullummaa barbaada. Waaqayyo jireenya kee raja nagaa barbaada. Waaqayyo jireenya kee raja araaraa barbaada. Waaqayyo jireenya kee raja ulfinaa barbaada. Waaqayyo jireenya kee raja eebbaa barbaada. Waaqayyo jireenya kee raja nagaa barbaada. Yesuus gooftaadha. Ameen ameen. Haaleluyyaa. Ija barbaada Waaqayyo. Ofumaa deddeebiin Waaqayyo hin goyoomsina. Wanta amala nutti itti adda bahuu danda'u qabna. Baay'een namaa gara waldaa kiristaanaa dhaqee gabbee immoo akka itti lallabame akka itti kadhatame haasaa gala. Torbees deebi'ee dhufa. Kiristaaniis haasaa gala. Akkasuma ta'e malee sagalee Waaqayyoon barbaadaa fayyuudhaaf eebbifamuuf han deema namni nama muraasa. Yeroo hamaa keessan maa yeroo kee gubda. Waaqayyo warra amantii isatti si kan gargaara.
waaqayyo warra yaada qajeelaa qaban gargaara waaqayyo warra jireenya isaatti laadhatan gargaara harka kee ol fudhu bara ija namarraa dhabe kana kee waaqayyo ija sirraan nabin mi ameen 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 yesus gooftaan iji abbaan mukaa sun mukicharraa barbaadee jettamit ija nyaataaf ta'u ija ta'u ija yoo gabaatti ba'ee gatii baasu yoo nyaatan nyaataaf kan ta'u malee ija akkasumaanii miti anaaf sirraa waaqayyo jettamii barbaadechuudhaan ija hojii hafuuraa Galaatiyaa boqonnaa 5 irra hafuuraan geggeeffamaa jiraadhaa malee fedha foonii hin raawwatinaa nan jedhu fedhi foonii hafuuraan hin mormu hafuurris fooniin hin mormu isin waanuma jaallattan akka hin gooneef isaan kun lamaan waliin hin mormu hafuuricha yoo geggeeffamtan garuu isin seericha jala hin jirtan mela koosa diddeemi lamaran darbee dubbisa iji hojii hafuuraa immoo jaalala gammachuu nagaa obsa gaarummaa arjummaa amanamummaa garraamummaadha of dhowwuudhas egaa seerri isaan kanaan mormu hin jiru warri kan Kiristoos Yesuus ta'an immoo yaada foonii hawwasaa fannisanii yaada foonii hawwasaas fannisaniiru nuyi jireenya hafuuraatti yoo jiraanne hafuura kana duukaa bu'uu keenya egaa kottaa of dhiibduu walitti naqxuu walitti naaftuu ta'uu hin dhiibnaa ameen yesus gooftaan ija hojii foonii 19 hanga 20tti lafa kaa'ee ija hojii foonii mul'ataadha innis alalummaa xuraa'ummaa jireenya gadhiisii waaqayyooti tolfaman waaqestuu qoricha namatti gochuu diinummaa coqqolloo inaaffaa dheekkamsa ofittummaa yaadaan gargar ba'u barsiisaan gargar dhabuu weennoo machii albaadhummaa wanta kana fakkaatus akkuma ani kanaan dura isinitti mee ture warri wanta akkasii hojjetan mootummaa waaqayyootti galuu akka hin dandeenye ammas isinitti nan himaa jedha mi ameen ameen warri ija hojii foonii kana sinii galaa warri kam fedha foonii warri raawwatan warri alaleen warri xuraa'onni jireenya gadhiisii kan jiraatan maalni jireenya gadhiisii jechuun jireenya gadhiisii jechuun maal jechuudha mee namni tokko namni natti jira jireenya gadhiisii ofirraa baa kan biraan waaqayyoof kan hin abboomamne eshi kan biraan yoo jiraattan namni tokko gadhiisiidhaa kan jennu maal yoo ta'e abboomamuun yaada isaa kiyaa hin jiru waan keessaa jiru bicha hojjeta malee waaqayyoon dhaga'uun beeku waaqayyoon dhaga'uun barbaadu nama waan sodaatu hin qabne jechuudha iddoo barbaade oolee iddoo barbaade kan bulu namni jireenya isaa akka barbaade gochaa mootummaa waaqayyootti galuu hin danda'u mootummaan waaqayyoodha waldaan kiristaanaa kiyyoo qurxummiiti maaliif lafatti namni yaada garaa geeddaratee fayyuudha waan ta'eef hundinuu dhaquu danda'a mootummaa waaqayyootti garuu hundinuu galuu hin danda'u warra ija hojii hafuuraan qaban warra jireenya gadhiisii hin jiraanne warra waaqayyoon sodaatan sinii galaa ameen ameen yesus gooftaan baranni amma kee jiraannu kee yesusitti amannaan wal jaalannaan bakka ati al tokkicha arga kee ol kaaftee yesusin jireenya bara baraan tangaluu barbaade si fudheerannaan wanti mootummaa waaqayyoo irraa si danqu hin jiru bakka fayitee tal takka lammata cubbuun hin jiru lallaba jedhu tokkotu jira ani immoo waan sinitti hima namni gooftaatti amanee jireenya barbaade jiraachaa mootummaa waaqaatti hin galu jireenya gooftaaf ta'u yoo jiraate malee mee maaloo ameen jedhaa mee ameen jedhaa mee jireenya maaliif ta'u jireenya gooftaaf ta'u yoo jiraate malee namni tokko asii tikeettii makutootee ispoonsar argatee biyya Ameerikaa waan dhaqeef lammii biyya Ameerikaa ta'uu danda'a hin danda'a jiran hin danda'u yoo maal ta'e malee yoo lammummaa biyya sanaa guute malee
namicha waggaa 38 dhukkubsateef kadhate gooftaa Yesuus erga fayyee booda fayyeetu inni deemu argina yoo nama qulqullummaa keessatti namicha fayyite ennaan fayyennaan lammata akka deebiteen dhukkubsannetti cubbuun hojjetanii tuttuqaa wayii kiyabaa gooftaa barbaaddu dhugaatti yoo ta'e jireenya keessan dhugaatti gooftaatti laachuu barbaaddu yoo ta'e fayyina dhugaa barbaaddu yoo ta'e gooftaaf ta'a nama si bukkee harka isaa qaba harka ishee qabiiti gooftaaf ta'iitti hin jedhin hin jiru sagaleen keessan warri fayyaa taatan mee sagaleen keessan qookii keessan fayyaa kan ta'e fayyaa kan qabdan itti dubbadhaa gooftaaf ta'eedhaani ameen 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 gooftaaf ta'a saba waaqayyo Yesuus gooftaa mee ameen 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 haaleluyyaa ni gala nama jireenya gadhiisi jiraatachuun akka farda tagaallaa kutatteetti afuuratti ijoollee keenya warri harmootii keenya abboonni keenya afuuratti lafa barbaade oole lafa barbaade oole waan barbaade godhe waan barbaade haasee waan barbaade dhiisa jechuudha waaqayyoon sodaachuu jireenya isaa keenya jiru waaqayyo maallaan jedhaan jedhu yeroo haasa'u waaqayyo maallaan jedhaan jedhu yeroo nyaatu waaqayyo maallaan jedhaan jedhu yeroo deemu yaa nama waaqayyoon sodaachuu beektu gammadi mootummaa waaqayyo hankeeti mi ameen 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 waaqayyoon sodaachuu mi erga ol gaafadhaame sagalee guddaan warri fayyaa taatan sagalee guddaan waaqayyoon sodaachuudhaan yaadi jedhaan jedhe meetti dabalaa yeeun sodaachuu karaan banamaafiidhaam mirga qabaam Yoosef iyyamteettii fi makkan wajjin ciisu kottuu na wajjin ciisi sin barbaadeettee kootii irratti qabannaan akka jedhe sijjin ciisu irra kootii dhiisu wayyadee baqate kana qofa miti inni kun isan naaqtii jireenya isaatiin kootiitti gatee dhiisee baqate yeroodhaan ana abbaa manaa kee miti abbaan manaa kee mana kana kee qabeenya hundumaa natti kennee siin ganumatti hin laanne maali waaqayyoon attamittan cubbuu amma kana ga'uun waaqayyoon yakkaa'edha ameen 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 nama jireenya isaa kee waaqayyoon sodaachuun jiru jechuun attamittan waaqayyoon yakka yeroo hannaaf seexanni yaada garaasaa kakaaftu attamittan atee waaqayyoon yakka yeroo hameedhaaf nama hamadhattee seexanni namuma fiddee laame wayaa dhabaluu kaafti jechuma kana jandaa gootee guyyaa guutuutti hin hojii si qabu barbaaddu attamittan hamadhee waaqayyoon yakka yeroo seexanni karaa xuraa'ummaa karaa ejjaa sii mijeessitu attamittan ejjee waaqayyoon yakka yeroo seexanni sassadatti tiigala dubbattee raawwachuu dadhabuutti mana waaqayyoo keessatti nama dhuunfaadhaaf amma amanamummaan gaa'ela gidduudhaa badi waldaa kee abadi agalgaa'ota gidduudhaa badi tiigale akkuma nama amanamaa mataa bokoffatee ta'a namni waldaa kee tiigalaay nama amanamaan taanen gargaaru waaqayyo attuun gargaaru waaqayyo sobduun gargaaru waaqayyo goyyoomsituun gargaaru waaqayyo yaa warra Galaatiyaa maaltu qoricha sitti godhee Phaawulos maaliif yoo jettan warri Galaatiyaa maal isinoo hafuuraan jalqabdan attamitti fooniin xumurtu waan waaqayyo wajjin mari'atee jalqabe namni adeemsuma jiru laaleetee miilla isaa waan gaarii jalqabe kee fudhatee taa'eeti na gargaara waaqayyoodha namni amma facaase bichaa hammata amma kaa'e bichaa fudhata harka kee ol fudhu waan sii kadha bara kana keeme waaqayyo toorattanaaf siin adeebisu mi ameen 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 mi ameen eeyyee Yesuus gooftaan ameen ameen galanni gooftaaf haa ta'u waaqayyoolii tolfamoon waaqessu qoricha namatti gochuu diinummaa qoccolloo inaaffaa dheekkamsa ofittummaa yaadan gargar cabbaawwan maanni diinummaan warri foon isaan itti addan baane warri waa'een hojii hafuuraa iyyuu hin gallee fi lola hafuuraa foon hin jalqabu diinummaa nama wajjin qabda taanaan mootummaa waaqayyoo kee hangafu
diinummaa namaa dhiisi. Diinni nama gooftaa qabu seexana qofadha. Mee harka ol gaafadhaa isheen immoo shiyaa harka keessan akka kaasaati siyaa ifatoodhaani. Ameen ameen. Karaa keerraa ishee ifatu Waaqayyo. Mee ameen ameen ameen. Diinni keenya seexana qofadha. Nama akkuma carraa dogoggoree nu yakke nama akka carraa dogoggoree nutti balleesse yoo akka carraa dogoggoree namatti balleessine namuma diina goonee galgalaa ganama isa ajjeesi buqqisiisa kaasii balleessi waraansa kee yoo nuyi jenne Waaqayyo nu dhaga'u. Isa nu dhaga'u bichaa yoo miti mootummaa Waaqaa kee yoo qoodan qabnu macaafa qulqulluu jedha malee miti. Ija godhadhaa yaa saba Waaqayyo ija barbaada. Mee ameen ameen. Iji muka sanarraa abbaan mukaa sun barbaade ija nyaataaf ta'u ija gabaatti yoo dhiyaate gatii baasu iji Waaqayyo naaf sirraa barbaadu moo ija fuudhaati. Mergol gaafadhaa Waaqayyo ija fuudhaanarraa barbaada jedha. Ija fuudhaanaaf sirraa barbaada Waaqayyo. Ija fuudha keenya ija fuudhaanaaf sirra jiru taanaan ija barbaade sana naaf sirraa Waaqayyoon arganne taanaan maal godhu? Geengallu mannee qofaa dhiibni achuu qofaa dhiibni insi kunu jala iyyaan insi kunu jala namatti manna insi kunu jala ilaamee dhageesseetta dhimma kee qofaa dadhabde sana keetti Waaqayyoon afeeri isaaf hin danda'ama. Mee ameen ameen ameen. Haaleluyyaa. Isaaf hin danda'ama Waaqayyoon afeeri. Yesuus gooftaadha. Namicha tokkotu dhiyoo kana nama tokkotti dhimin dhosseen mana ijaaraa jiraan nan jedhe. Dhossanii mana ijaaruun gaariidha. Waaqayyo sagalee Waaqayyo maal jedha? Yoo namni biyya eeguudha yoo Waaqayyo biyya eeguudha baate eegdonni akkasumaan dadhabu. Yoo Waaqayyo mana ijaaruu baate ijaartonni akkasumaan dadhabu. Inni mana ijaaru akkasumaan dadhabu. Ilaa dhageessaniittu harka kee ol kudhu waan sii gadadha. Mana kee ijaaru Waaqayyo. Harka kee akkasuma Waaqayyotti ol gaafadhu. Ameen ameen. Ameen ameen. Mee dubbadhaa Waaqayyo jedhame isan qofaatti ta'edha. Isan qofaatti ta'edha. Itti naa darbeedhaaniin. Mee itti naa darbeedhaa amantiidhaan. Eewutamanii itti siifa darbu Waaqayyo. Itti siifa darbu Waaqayyo. Itti siifa darbu Waaqayyo. Yesuus gooftaadha. Ameen ameen. Ija godhadhaa. Waaqayyo ija barbaada. Gooftaa Yesuus karaa utuu deemu waa ijaa kana fakkeenya adda addaan dubbate karaa utuu deemu arbuu baala bareedaa qabu tokko hin beela'e itti goree dhaqee ijarraa barbaadeen naan ijirra hin jiru. Lammata namni kamuu ija sirraan argatiin jedhee baadatan. Yeroon sun garuu yeroo itti arbuun ija godhatu hin turre nama jaanu qulqulluun. Maaliif arbuu baadha Yesuus? Arbuu maaf hin dhumne ergichiyyuu fakkeenya kan inni arbuuf hin dhumne. Yeroottis yeroo maleetti sanaaf ati ija godhachuu akka qabnuuf kana dubbate. Gaafi bilchina miiraa waan hin qabneef yookaan immoo miiraan waan hin guddanneef miirri keenya bilchaataa waan hin taaneef waan tokkotti qubnamini waldaa keessaa gadi baanee jechuma tokkitti dhageenya namoo fanaddaanee kan biraa taanee ni gala ammuma kiristiyaanummaa gannee bakka akka biraa taane. Ammuma abdii kutannaa hamaa kee buuna waan tokko yoo nu mudate ammuma immoo haarra yoo dubbiin tokko gara keenya dhufe yeroo hundumaa garuu waldaa kana keessatti bichaa miti lafa hojjettan lafa jiraattan lafa ooltanii lafa bultanitti Waaqayyo ija isin irraa barbaada. Ni ameen ameen ameen. Kutichi maaliitti hiikama beektu isin Yesuus yeroo anaaf ati hin beeknetti dhufa. Yeroo namni leendetti dhufa. Yeroon keenya barri keenya humni keenya qabeenyi keenya jireenyi keenya gaafa gooftaatti harka ol qabnee kan Yesuus nuti jiraata miti akka Phaawulos sitti isaa hanaaf jedhee du'aa ka'ee mirga abbaa jirutu jiraata malee natu jiraata miti. Mee ameen ameen. Jireenya keenya guutummaatu kan isaati akka jechuun maal jechuudha yeroo hundumaa waa'ee isa deebi'ee dhufee nu fudhatu waa'ee Yesuus yaannaa jechuudha. Ameen ameen. Waa'ee isa deebi'ee dhufee nu fudhatu waa'ee Yesuus yaannaa jechuudha. Yeroo hundumaa yoo gara keenya dhufe ija hafuuraanaaf sirraa argataa jechuudha Yesuus.
jireenya koo irraa ija fuura argata jireenya kee irraa ija fuura argata jechuudha Yesuus mi ameen ameen jedhama ameen jedhama yeroo baay'ee ija fuura keessanii abadu Waaqayyo isa Waaqayyo namni baay'een Waaqayyo wajjin ollolee nama kadhachiifachuu barbaada dura dhimma kee Waaqayyo wajjin fidi yaadoo waan macaafni qulqulluun jedhu tokko dhaga'uun barbaadu utoo balunaa kadhateena inni jalqabaa garuu Waaqayyoon dhaga'uun nama si bukkeeruun furmaanni kee Waaqayyoon dhaga'uudha jedha Waaqayyoon dhaga'uun furmaata dubbii dhageenya gooftaan nuuf eebbisu harka keenya walitti buufnee gooftaa galateeffanna ulfaadhaa kadhanna Waaqayyoon isa dura garuu dhuga baatee warra qabda jiraatti harkanatti argisiisa namoonni dhukkubsattanii mana kanatti fayyitanii eebbifamtanii gargaaramtanii karaa zayitii kadhataa bishaan kadhataa ta'u asitti isinii kadhannee dhukkuba kan of keessaa dhabdan dhuga baatii kan qabdan harka keessan barbaada dhuga baatii kan qabdan dhuga baatii kan qabdan yoo jiraattan harka keessan barbaada kadhanna Waaqayyoon dhaabannee kadhannu gooftaa kadhanna warri zayitii kadhataa bishaan kadhataa qabattan gara dura kana kottaa warri qabachuuf fedha qabdan fudhaa kottaa Yerusaalem mana koo galgala dafii kottu Yesuus koo nan gala achitti naa tola achi keessaa burqaa raayyaa gurri namaa waan gaarii dhagaa kun dhugaan dhagaa kadhadhaa Waaqayyo kadhadhaa Yerusaalem mana koo galgala dafii kottu Yesuus koo nan gala achitti naa tola achi keessaa burqaa raayyaa gurri namaas waan gaarii dhagaa kun dhugaan dhagaa achi keessaa burqaa raayyaa gurri namaas waan gaarii dhagaa kun dhugaan